Ijakooti nan arge isa duraan dhagayu efiraa ilmaan ayyaa ol tuulamee boba'u. Kanaaf iyyee maraadha miira koo irraanfadhe eker dubbistuu ta'ee kan isaanii miireffadhe. Anaa nyaatu yaa lammii anaa nyaatu yaa qomoo kan kana argee callisu si taajjabe Oromoo. Waa jechuuf jecha dhabee imimmaan gaabbii buuse warra gube osoo hin taane warra argee jal'iseef Oromoof gadoo kuuse. Ilmaan gudeeda Oromoo kan gudeedaan dhalatan raayyaan ittisa biyyaaf waboon bosona jirtan. Kutaa Oromoo keessa iddoo feetas jiraatu ilaalcha siyaasaallee kan barbaadde qabaadhu. Kiristaanallee ta'e yoo feete Islaam biyya keessas jiraatu yoo feete immoo baargab. Dhaaba siyaasaa feete paartii kamis deeggan eenyummaa waliin qabnu waa hunda caaluu bari. Kana hubachuu qabu ilmaan Oromoo marti. Qabsoon siyaasaa tartee tan eenyummaa irra jirti. Akkam dhagee Power off. horiinuu waliif qo'aa. Duudhaan afaan hin beekne osoo waliif rifatu ati akkamiin obsite? Foon kee jiraa gubata. Mee akkamiin obsite? Na dhaggeessitti maa. Yoo harmee keen tikfatini ittisa biyyaa taate ati barqotiyyoodha isa harqoota baata. Isa sanyii oomishee afaan irraa hidhamu isa cidii sooramee gaaf gabbate qalamu. Ta'uu kee hin shakkini. Hin shakkini yaa nabi. Hin shakkini Oromoo. Garraamii garaa madaa kan darbe irraan baranne kan akka hoolaa manaa wareegaman hifanne. Kan osoo hunda caalu hamma galu wallaale hayyuu alagaaf raagaa waa'ee ofii wallaale. Qaramaa akka qottoo as garagallaan gudeessa guddaa jibsa. Kan achi garagallaan qobboon qarasaa dabsa. Jabaataa akka dhagaa. Kan osoo walii galee burisallee baqaqsu isa gargar baqaqee buqqee rukutee cabsu. Loltuu akka joobiraa isa kuffisee nyaatu gadamsa koolaan ta'ee kan koochoo isaa cabnaan hiriyaa bocaa ta'e. Kan salphina isa sooru argaaf dhageettiin gurraa. Kan arguu isaatti gaabbe jiraate guyyaa har'aa taanee jiraanna kunoo. Isinis na dhagaa. Na dhagaa yaa Oromoo warri bosona jirtan wareegama haqaatiif kan Oromoof hiriirtan taatan joobiraa ta'a. Joobiraan qaroon isaa waan hin mul'anne laaltu malee lubbuun nama waafata. Ija kootii nan arge isa duraan dhagayu efiraa ilmaan ayyaa ol tuulamee